والصلاة والسلام على رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. عن أبي ثعلبة رضي الله تعالى عنه قال: حرم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لحوم الحمر الأهلية. أبو ثعلبة الخشني رضي الله تعالى عنه سرودي فماديه قال أبو ثعلبان جد: حرم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، رسول ربي حرام قل لحوم الحمر، foon harreewwan al-ahliyya ganda keessa jiraattuu tan harreewwan gartee gaa namni itti fayyadan, ta namni isii yaabbatu fe'atu tana, harree ganda galtu tana foon isii haraam godhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. النهي عن لحوم الهمر الأهلية وتحريم أكلها. حديثني وان كنو كنو كدغيتن كان فون هري غندا harree nama wajjiin galtu tana haraam tahuu kenne. أن العلة في تحريمها كونها رجسا مستخبثة. علان فون هرee tanaatiin حرام jedhaniiniif maal? Isiitu najis. وقد جاء في الحديث فإنها رجس، سين نجس يدري رسول عليه الصلاة والسلام. كن كان حديثا دبر وجه مناسبة قبل الرأس. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: دخلت أنا وخالد بن الوليد مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بيت ميمونة، فأتي بضب محنوذ، فأتي بضب محنوذ، فأهوى إليه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بيده، فقال بعض النسوة اللاتي في بيت ميمونة: أخبروا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بما يريد أن يأكل. فقلت: تأكله؟ هو ضب. فرفع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يده فلم يأكل. فقلت: يا رسول الله، أحرام هو؟ قال: لا، ولكنه لم يكن بأرض قومي فأجدني أعافه. قال خالد: فاجتررته فأكلته، والنبي صلى الله عليه وآله وسلم ينظر إليه. المحنوذ المشوي بالرضيف، وهي الحجارة المحماة. تامي رمال كتاب أطعمات nyaatota irraa waan halaal ta'u waan haraam ta'u kitaaba keessatti addaan baasan as jirraa hubadha. عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: دخلت سين أنين كني جل عبد الله بن عباس أنا في وخالد بن الوليد، خالد إلما وليد، عبد الله بن عباس كده سين يا أنا خالد إلما وليد مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بيت ميمونة. أنا خالد إلما وليد جل عبد الله بن عباس رسول وجيمنا ميمونة سيدنا ميمونة بنت الحارث زوج النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ميمونة تني نيتي النبي ميمونة بنت الحارث تني عبد الله بن عباس في خالدي لخالتي جرى جرى لكيو خالتي بوليتي هاوتا جرى لماني تيتشو أوتيا رسول ندفميه فأوتيا رسول ندفم رسولتي فدان جيتشو أنبان بضب وكل محنوذ وطلمتوتا فهو وكل وطلنيف رسول ربي تفدان عليه الصلاة والسلام. وكل نموم ديغامي محنوذ جيتشون مشوي كدغا أوغيتو رتي وطلنيجان جرام باديان ونسان رتي وطلتان دغا أوغيتو باديا ربا. فأهوى إليه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بيده، حركة اتهيدة رسول fudhatee nyaatuuf harka itti hiixate.. فقال بعض النسوة قرين بيرا إن جت من كيسا اللاتي في بيت ميمونة قرين بيرا أنا ميمونة آكيس جرتو إن جت أخبروا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بما يريد أن يأكل. أنبنا رسولة وديس ساوان النياتو في الأكان بيان سافي أديس سافي وان إني تهي achi duubaan eega wanni kun addaateef yoo nyaate haa nyaatu, yoo dhiisellee haa dhiisu, yookaan rasuulli waan kana ka jibbu faa ta'e. Ammallee faayidaan foon ati nyaatuuf deemtu kun ka wakkallee yoo jedhaniin itti himan, faayidaan isaan argatan maal, yookaan haraam jedheenii rasuulli haraamummaa isaa beekuu hambittun, yookaan halaal jedheenii halaalummaa isaa beekuu kanallee hubatu'uuf waan rasuulli nyaatuu yaadu kana maqaa addeessaa fi jetti dubartiin. Duuba فأهوى إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده يرك إساء. فقال بعض النسوة قرين بيراني جت اللاتي في بيت ميمونة تمنى ميمونة جت أخبروا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بما يريد أن يأكل. رسولة أديس ساميوان النياتو في. فقلت أنجري ابن عباس تأكله رسولة وان كان نياتا هو ضب إني وكل بر. عبد الله بن عباس نياتا إني وكل. فرفع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يده حركة الرادة فتي رسول فلم يأكل إنيان نيجا. دبين أسديما جرتي وكلين حرام أنجلين عريفتني رسول ربي حركة الرا الفودة فلم يأكل إنيان. فقلت أنين جل دوب عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما يا رسول الله يا إرقما ربي أحرام هو في وكلين حراما إن وكلين حراما؟ قال لا حراما متي. رسول الله عليه الصلاة والسلام ولكنه هاجن وكلين كني لم يكن إنتان إنجير بأرض قومي لفتوتتيات عن كيسر دلت مكان بان مكان إنجيرو فأجدني أني فأرجع أعافه كبلفته تي وان دنياتو إساء آدفتمتي إن جئم بوان كناج رسول الله عليه الصلاة والسلام. فبهذا دبينكم حراما متيني ولكنه هاجن وكلن كل لم يكن إنتان بأرض قومي لفتوتتيا انجروا تنتي الألد مكان بانا فأجدني فأرجدوبا أعافه كبلفته أجيب تهوت أجيب تهو إفأرجاه. قال خالد المواليدية رضي الله تعالى عنه خالد النمني ولا لوجر جرا ميغا جيلا بردا إيران بات إسلام من قبل برتو شاغل ديرتين نديفننوي سربي دلقات نقولين نعوذ بالله ديرتين نابرنو ديرتين نتن تدينا كان ببرينين كان نسبة الأبدين ونجيت ديرتين نتنا مجرا أنا برتو تعرفين فقواسي الجني كنافي فرنجي فاسق أكهرتي وفان بني إن أنكر الأصوات لصوت الحمير قونك وهي قونك حيوانات أنا كيسا إرفكتون تحرق إيه يا ربي نمني قونك الفود ديمي هرما فكاتو إيه رجي أفهم بنتي كيسين تازورده أنا لكاين ديرتين ندانا برد سينا إسي وان إسين دبرسيت وان إسين ناس بيت أبديف أنا برسو قمنا ربي ورا برسو هاتايس. خالد المولد رضي الله تعالى عنه قال انجل خالد فاجتربته رسول الدراء أسهر فأكلته نيادانية خالد فاجتربته فهو كليك رسول الله أسهر كفته فأكلته نياده والنبي صلى الله عليه وآله وسلم ينظر حال رسول جرك ينظر إلي جرك يلالوني رسول برت نياداني رسول الدراء حكمي إسلام دوم فهو كلي ما جرى شرع إسلام كيسد حلال إنما دواء قبا دواء جائفة دواء قبا نما دوب كبو كنف نفات ترسو دواء جائفة كيسا قبا خاصة للأشخاص الذين بهم العجز فهمتم؟ دواء جائفة قبا يدون. المحنوذ محنوذ يجون المشوي كوات ألم يجون بالرضيف نقاء إثودان. وهي الحجارة المحماة. كانت الرافة ماما ربين قرتيتني ور فهمون واتايس يا جن. Kanaaf wakkalleen halaal shar'ii islaamaa keessatti foon isaa hin nyaatamaa jechuudha. Warra gartee wakkalleen kuni banii Israa'il ka Rabbiin namummaarraa bineensummaatti jijjiire sanii jedhu jira. Banii Israa'il Rabbiin isiin jallattee wasanaa baatee ambiyoota fixxee yennaaniin bineensa jijjiireen. Laakiin bineensi Rabbiin si jijjiire sun maaliif maal ka Qur'aan dubba? Jaldeessaaf booyye wakkallee ka ta'e jiraare, hantuuta ta'e jira hambana banii Israa'el keessa. Ani hin dhageenne. Kanaaf sanii miti, kun uumama Rabbiin achii as uume malee zamana sanillee jiraatuun hima malaa, uumama addaa ta Rabbi uume malee wanni namummaarraa bineensummaatti Rabbiin jijjiire itti dallanee waliin hortuu jedhan guyyaa 3 biran dabarse. Akka Rasuulli alayhi salaatu wassalaam inna Allaha lam yaj'al lilmaskhi naslan, waan namummaa irraa bineensummaatti jijjiirame kana wal hormaatan goone Rabbiini waliin horu guyyaa 3 biran dabruu jedhan. Kanaaf warra fahamu Rabbi nu haa taasisu. Fiihi daliilun calaa ibaaxati akli dhab, wakkallee nyaatuun halaaliitu hadiisa irraa fudhatama. Hadiisni ka Bukaarii Muslim re dubbiin qabu sananni isaa min su'aalihim wa jawaabihim, gaafii sahaabaa irraa deebii rasuulaa kanarraa kana fudhatama. Aharaamun huwa yaa rasuulallah innaan qaala laa, haraamaa mitii rasuulli dubbateemi. Laayin tun maal? Haraamaa miti jechuun hanban ammallee hoo. ومن تقرير خالد بن الوليد على أكله مع علمه بذلك، خالدين isaa nyaatu aduu argan ammallee itti cal'isuun kun umarti maal jechuu kennu? Inni halaal tahuu kennaa jedhan. Rabbi warra fahamu nu haa taasisu. وفيه دليل على أن الكراهة الطبيعية من النبي صلى الله عليه وآله وسلم للشيء لا تحرمه. رسول yoo طبيعة إساتيف waan tokko jibbe wanni sun sanii jecha haraamin tahuu jechuullee irraa fudhatamaa jedhan. وفيه دليل على أن الكراهة الطبيعية من النبي عليه الصلاة والسلام للشيء لا تحرمه، لأن هذا شيء ليس له تعلق بالشرع ومرده النفوس والطباع. ربي warra fahamu haa taasisu. Akkasii jedhan, wakkalleen garteetiin حلال. عن عبد الله بن أبي أوفى رضي الله تعالى عنه قال: غزونا مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم 7 غزوات نأكل الجراد. عبد الله بن أبي أوفى رضي الله تعالى عنه قال إنجل غزونا دول مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، رسول وجين، 7 غزوات، 7 duulota، duula 7 rasuula wajjin duulle. Duula garteetii muslimtoonni kuffaarat duulan kalimaa Rabbii ol taasisuuf ta gosaa walii yaa'anii dannaba walirraa galchaniin sun aadaa jaahiliyyaa. Rabbii warra tawbatu nu haa taasisu. 7 wajjin duulle rasuula wajjin. نأكل الجراد, awwaannessa nyaannaaya. Duula tan torban keessatti ofirraa awwaannessa nyaannaa jedhan. Awwaannessi halaal. Awwaannessa hin beeytanii? Ijoolleen hin beeytullee si'a. فيه دليل على حل أكل الجراد. قال النووي رحمه الله تعالى: وهو إجماع. Awwaannessi halaal ta'uu foon isaa irra walii galaa yukun. وهو حلال بأي سبب صار موته، sababaan fedheenu haa du'u, ifiin du'e, namni dhahee ajjeese, halaaluma inni jedha. Akka rasuulli kenna alayhi salaatu wassalaam maal jedhe? أحل لنا قناتي دفا إن شاء الله، لأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: أحلت لنا ميتتان ودمان، فأما الميتتان فالجراد والسمك، وأما الدمان فالكبد والطحال. Akka rasuulli jedhe alayhi salaatu wassalaam, meeysaan lama halaal nuu godhamte. Meeysaa keessaa silaa meeysaan haraamii mi'an ban akkanuma akkanama. إنما حرم عليكم الميتة والدم جنة. رب القرآن في قرآن قلتني ما جواب. ميتة يجون ما أزيلت حياته بغير زكاة شرعية. Waan gorraasaa malee lubbuu dhabe jechuun gorraasaa maleetti dongorra'in akkanaan du'e meeytaa jechuun san meeytaa haraamaa mi nyaatuun akkanaami meeytaa haraam taatu san keessaa lama ammoo keessaa baatii halaal lamaan meeytaa lamaa fi dhiigni lamaanuu halaal jedhu. Ammal meeytataani fal jaraat awwaannessaa fi wassamaku qurxummiidha jedhan. Awwaannessi ifiin du'e namni dha'ee ajjeese, qurxummiin ifiin du'e namni dha'ee ajjeese, du'aan isaallee hin nyaatama. Maaliif maali jara? Qurxummii fi awwaannis. Wa amma damaan dhiigni lamaan halaalaallee silaa dhiigni haraami fal kabidu tiru waxxihaalu rajiiji yookaan berberti. Kuni gartee halaal nuu tahee jee Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kanaafuu awwaannessi in nyaatamaa jechu. Du'ee lafatti garte dhoyte ajjeeste waan gorraasaallee hin barbaannee jedhan. Qurxummii fi awwaannessi gorraasaallee hin barbaadu jedhan. Rabbiitu halaal godhe. Alhamdulillaahi Rabbil aalamiin. حسن خلق النبي صلى الله عليه وآله وسلم إذ لم يعب الطعام، وهذه عادته الكريمة، إن طاب له الطعام أكل منه وإلا تركه من غير عيبه. حال نبي دنساته irraa fudhatamaa dhihana waan Rabbi uume tokko hin aybeessu, hin arrabsu, yoo dhihanni sun haraama tahe malee. Yoo isaa ta'e hin nyaataa, yoo jibbellee madhiisa aybeessuun maleetti jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Kanatu hadiisa irraa fudhatama awwaannissi halaal jechu. عن زهدم بن مضرب الجرمي، عن زهدم بن مضرب الجرمي قال: كنت عند أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه، فدعا بمائدة وعليها لحم دجاج، فدخل رجل من بني تيم الله أحمر شبيه بالموالي، فقال له: هلم، فتلكأ، فقال له: هلم، فإني رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يأكل منه. حديث أجائبات يا جرى. زهدمي ilma Mudarrib nama jedhaniin irraa odeeffame. Zahdam kun taabi'a, inni warra Basraat Aljarmi, Banii Jarmiitti hirkifama. قبيلة مشهورة من العرب من قضاعة من القحطانية. زهدمي ilma Mudarrib kanatu Banii Jarmii irraa ka ta'e. قال in jedhe Zahdam: كنا taanee jir عند أبي موسى الأشعري، أبو موسى الأشعري bira jirraa guyyaa tokko. موسى الأشعري صحابة مجرى صحابي، صحابة keessa wanni Abu Muusaan beekameen maal? Ayyee, sahaabaa keessaa wanni Abu Muusa al-Ash'ariin, maqaan isaa Abdullah ibn Qaysiiti, wanni inni beekameen maal? بحسن صوته رضي الله تعالى عنه، bareeduma qoonqaa. لقد أوتيت مزمارا من مزامير آل داود، qoonqa maasiinqoo warra Daawud fakkaattu Rabbi sii kenneen yaa Abbaa Muusaa. Halkan edaa adoo itti ati Qur'aana qaraatu kan itti caqastu adoo garte silaa gammaddeemi, abbo caqasuun kee si gammachiiseen. Yaa Rasuula, adoo na caqaftaa beeke لحبرته لك تحبيرا، يعني لزينته لك تزيينا، hagas irra sii midhaa isaan silaa qoonqa isaa nam biraa deemuu hin danda'u jedha waytinni Qur'aana qara'u. Kanaan beekame Abu Musa al-Ash'ariin رضي الله تعالى عنه. دوبا أبو موسى الأشعري عبد الله بن قيس warra Yaman inni isa bira taanee. فدعا أبو موسى نيا بمائدة، qorii yookaan gabataa naa fidaa jedhee، وعليها لحم دجاج، ka foon lukkuu irra jiru. Maa'idaa isaa, maa'idaa jechuun mawaayirtii hana irratti nyaatanii, foon lukkuu irra jiru naa fidaa jedhe. In fidaniif, nyaatuu itti seene Abu Muusaan foon lukkuu kan. فدخل رجل، adoo abbaan Muusaa foon lukkuu nyaatu، فدخل رجل، namichi tokko seene، من بني تيم الله، بني تيم الله irraa ka ta'e. تيم الله هم بطن من إحدى قبائل العرب، gosoota Arabaa keessaa ilmaan Taymillaahii warra jedhaniintu jira. أحمر، namichi kun diimaa، شبيه بالموالي، mawaalii ka fakkaatu, gabroota bilisoomsan fakkaatu. فقال له أبو موسى. فقال له أبو موسى نمج بني تيم الله الراتي ديما موالي فكات خيرت السين كان أنجد هلم كوتو يدين أبو موسى كوتو غرا نياتا أبو موسى مال نياتا يروي تكا إيه هولكو فتلكأ يعني توقف إن دابت نمج تديمو تدي مال ما دابت جنان. في رواية أخرى إني رأيته يأكل شيئا فقذرته وان همسو كنياتو أرجع غافس جبه كنا فولكو نياتو جباني أكنا جنان. فقال له هلم تلكأ معنى توقف إن دابت مالك دابت جنان سوان همسو نياتو أرجع غافس سنيد جبه. فقال له أبو موسى جدين هلم كوتره فإني رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الرسول أرجع يأكل منه هولك راكنياتو هيا تكون نياتما ويزدرانون من شكوي جراجي لكنه جلالا لا ركاوما ما لكون جلالا الرا لكاوما جلالا يجو واوان ففكتو نياتو قال الرا كوان مرة به نياتو جر رئيرا كوان مرة به نياتو جر لونirra waan namarraa bahe nyaatu jira kanuma jira jallaalaa jechuun waan qadara akkasii nyaataati. Lukkuulleen hukmii jallaalaa qabdiyya waan akkanaa tan akkam godharree itti fayyadatuu fedhanii hidhan jedhan guyyaa hedduu manatti hidhanii okayan waan xaahir ta'e itti kennan yoo wanni badduun sun garaa dhumte achi duubaan qalatanii jedhan guyyaa bitaniin yookaan alumaa qabanii hin qalatan lukkuu jechuu guyyaa sadiin takka hidhan jedhan. Bishaan qulqulluu itti kennanii waan xaahira nyaata xaahira itti kennanii ka dur garaa jiru sun garaa bahaa akkasuma itti fayyadatanii yoo waan akka gaalaa waan akka re'ees akka looniillee taate foon isii sana wanni sun irraa deemtutti ittiin fayyadatanii jedhan foon isiitii fi aanan isiillee rabbi warra fahamu nu haa taasisu. Akkana rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam foon lukkuullee nyaatuun argamee ra'aytu rasuulallah sallallahu alaihi wasallam ya'kulu minhu أكن يدري أبو موسى الأشعري. حديث كبخاري مسلم فيه دليل على حل أكل لحم الدجاج لأنه من الطيبات كون أكثر أكلها النجاسة زمن هدو نجسة نياتون لكون لا يحرمها زمن هدو يسين نجسة نياتون حرام يسين قد وإنما يكون لها حكم الجلالة حكمي وان أذر نياتو قبدي guyyoota hedduu manatti hidhanii okaayaniif yoo isiin qulqullooyte achi duubaan itti fayyadatanii. جواز الترف في المأكل والمشرب والملبس وأن هذا غير مناسب للشرع هون أكنا كنين اللي نياتون شرعي تبلون من دوغو شرعي ولندبكن همان قبويا ولكن عادة قدتني ويكم مروان ببريد دنياتون يا تكتوك وان غاريو نياتني لو مان قبويا ربي ورفع مناتاي وراسا لكوت هيا وراسا لكوكا marti namaatu isa godhu amma lubbuu irrumaa buusan akka horii isaanii liqimsaa idda lamaan muranii wa irratti hambisan irrumaa buusanii. Hayyee kitaabni akkam jedha ajaa'iba rabbi warra waa fahamu nu haa taa'isu. Mee bakkeen sun haa barbaadamtu akka gaarii guyyaa sadii jedhan guyyaa sadii lukkuu waan biraa yoo taate haa guyyaa 40 illee hin jedhan lukkuun guyyuma sadii jedhan wallahu a'lam. Foon lukkuullee nyaatamaa halaal jechuun gosuma ta'ee haa ta'u. عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قراتا قرتيتنين يتقرأ عن مسائل رامور أوتا وأنا كسنبريت أكا اللاتي لكو مالي اللي زيوني أكنا تنياتم تجيران على الليقل مع الفاونس قروري أكا سلوليا أكا ذاكية واحد دو جيران وأنا أكنا قراتا قرتي ويتوا قرأ وأنا أكنا قرأ عن مسائل رامورا كان الراقة فتمي عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما جنان. Gorraasaa daftee hafuura baafachiiftu sunii jedhee jawaabiyya. Wanni akkana akkasumatti gorraamtiyya. Hadiisa kana Irwaa'ul Ghaliil fi takhriiji ahaadiisi manaari sabiil lil Albaanii rahimahullah. Irwaa'ul Ghaliil tu qaba achi ilaaltan kitaaba kitaabu saydi wa zabaa'ih achi keessa se'a. Wallahu ya'lam. Akkasumatti gorra'amaa jedhan. Rabbiin haqarra nu haa dhaabu nu haa fahamsiisu yaa jiran. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا أكل أحدكم طعاما، ترتيبنا كانوا هاي، فلا يمسح يده حتى يلعقها، ومن تركه تدينا فليس على حق. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. ولا ينبغي اتخاذ الترف عادة دائمة لئلا يألفه فلا يصبر عنه. كم هذه؟ ها؟ ما تبي الدانقوري؟ حتى يلعقها أو يلعقها. أقد ما مجيزة. هي الدانقوري إنجلين هريك نرى قبا فتيرة زيادة قبا. عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: نبي ربي جد إذا أكل أحدكم يونياتي تكون كيسا طعاما إهنا يونيات تقال فلا يمسح يده هرك إذا تنياتين زين هجن حتى يلعقها هجيسي الرابط موتتت أو يلعقها تكي هجنما إسان جيم إسان بل بين الراب سيسوتي. كان رسول ربي عليه الصلاة والسلام مالك جنان إهانة سقليه إسان مادية إسان بركات ربي برا كيست بؤاجئا بركات كيست بؤا بركان سن تهركر سياسية لفت حق أسسان كيست يفتم بيت تقري كيست يفتم كيست يفتم بيت تلفبوت كيست يفتم بيت بركة بربادو كان الليل إيفتويتو tokkoon keessa yoo dhihana nyaate fala yamsah yadahu harka isaa hin haqin margatti citaatti baalatti fooxaatti maarrabiitti wayaatti firraa hin haqin yookaan hin dhiqin hattaa yalcaqahaa geessii qubbiin isaa tana irraa butti aw yulciqahaa takki haga arraabsutti nama sanceemphine akka ilma isaa kaniitii isaa faa jedhan. Sharcii rabbiiti kun rabbii warra itti dalagu nu haa taasisure. Harkuma tanaawuu akkana godhuu kana nama balfu jira. Duraanuu bara ammoo harka afaanuma kaayataa deema wayita wayiin hin nyaatinu. Duraanuu afaanuma keessa quba if keessaa eega dhihana keessa seente na jifte amma harki wanni ati jibbituuf maal? Nama fa'an naan ceebessa jedha hiriyaan xiyyaanaa quba irraa bu'uun agarte na ceebessiti. Allahu akbar. Duubatti hafiinsa kun sharcii rabbii itti dalaguu qaba. Maaliif wanni harkarra si jiraa sun nicma. نعمة ربي ولا فتي في الراد أريد وكا في الراد اللي نعمة ربي تكيسو يدم نعمة ربي اللي قدسو قبن بركة لين إسي كيس جراتم بيكني بربادو قبن رب الرخام نواتايسو. ومن تركه تدينا نمني قبا الرابو كنا إيس أمو دين ما كان الدين كان الرب النبي سيده فليس على حق حق الرنجرو ينمسني بيكا. قل من حرم إنه حرام قريري يا نبي محمد زينة الله أبريت ربي تنا التي أخرج العباد فإن قبروت إساتي بات وأنا كويا وفتنيت والطيبات من الرزق رزقي حلالات أنا اللي رزقي ببريت جوتا وأني أركر سجيرا كاتشرا فسني اللي رزقي ما بس إنه حرام قريري لقد تنجئي يا نبي محمد حق ربي جل وعلا. ولا ينبغي إن بربا تسمو اتخاذ الترف عادة أناني عادة godhatuun hin barbaachisu jedhan aadatan daa'ima qananiisu dhihana dadansaa nyaatanii waan dadansaa dhuganii waan dadansaa uffatuu kana qananii aadaa godhatuun hin barbaachisu jedhan li'allaa ya'lafahu akka waan kana booharreef falaa yasbira canhu cinda faqdihi namni waan kana if barsiise gaafa dhabe rakkataa jedhan kanaaf aadaa godhatuun hin barbaachisu jedhan. ما يستفاد من الحديث؟ لعق الأصابع ومثله الإناء، لما فيه من التماس بركة الطعام التي لا يعلم هل هي في أوله أو آخره، وتعظيم نعم الله، بركة بربادو هرك الرابون نعمة ربي قدسوا قليلها وكثيرها، وعدم التكبر عنها الرابون الأبو، وفيه صون نعم الله تلقبوت اللي فودا جئم رسول عليه الصلاة والسلام. طعامني سنفوتني أفاني سندين تيولا فبوئن وان اتمامت أن الرادم سيسأتي نياد داجي شيطانا إيسنا شيطان يدوي كيسني. وفيه صون نعم الله وحفظها، نعمة ربي اللي تكسو تؤرقما يلغافور جيست لئلا تقع في موضع قذر نجس، بك نجسا كيس بوتين نعمة ربي أكنف أو تهاون فيه أكنتك كيس نعمة ربي كان تناجي أنا كست إيجتو قبل إن شاء الله ربي ورا إيجتو نواتاج وبهي تنلين الرابن في الراندكان وهي تريغانيج شرعي ربي تيمسون في الرادكون وهي تريغون دون الرابين جيج ربي ورا فهم نواتاج يا إيه أكستي طعاما كم بلسني عمارة فأكنا أنه إيه بسيتني شرعي ربي الرادو دنقلنا رب أمة خير وهاتايسو. هكذا يقول المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. ما تستان ترتيب باب الصيد. باب كان حكمي بساوى ده ساوى وكابنين سألا كان في سدبة. الصيد يطلق على المصدر أي التصيد، ويطلق على اسم المفعول وهو المصيد. صيد وتعريفه شرعا واقتناص حيوان حلال متوحش طبعا غير مملوك ولا مقدور عليه. والأصل في إباحة الصيد الكتاب والسنة والإجماع. بساوى يوكا بنين سألاكن حلالته الرد قرآنك جيلك حديثك جيلك إجماع. قرآن بساوى حلالته الرد جيلك كم يويت. أما الكتاب فقوله تعالى وإذا حللتم فاصطادوا. وإذا حللتم يو إحراما حجيك عمرة حيكة دلقدني كيستن فاصطادوا الأولى ربهم هنا يساوى حلالته الأولى كراغ أماته كنوا آياتنا الرقجيس. وقوله تعالى أما ليش ربي ولاني أحل لكم صيد البحر أكيتوا وغيرهما من الآيات آياتون برال يدوجر. وأما السنة فشهيرة حديث نبي رأي فكل مامت. ومن الأحاديث الآتية في الباب وأجمع العلماء عليه علماء اللين الرد وليقلنية عادة أربات تفا وموتني قرقودو مري دلايد بساوى الأولادهم وري منجستوتا موتني قرقودو كان دلقانيش. هيا قاف نبي إبراهيم عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام من الميساء إسماعيل دقه جارتين نساء إسماعيل مال انجرو جارتين إسماعيل مال جتين. هيا أكم جتين جرم الأولى ديمي بشامي أو نوبربادو ديمي الأولى ديمي بشامي أو اللي نوبربادو ديمي كنافو بساوانتي على الأولى تكوني وأن نم تكو في اللي ملكمان تيني بر نمني سملكي كيا كوني جده وايتيما تجرا جرا سيام بمان جواب نجرا نمني كيا يده غلطان سرتي مت يوكا كيراسيدو كوايتيما تجرا ربي تعالى جل وعلا. كناف وانا كان حلالا وانا كان بريدا كنمني مخلوقني غلطان سرتي مت دندن اللهم لي جل وعلا. warri gariin abbaachi ta'an illee numa jedha kan isintu firraa laalaaye. عن أبي ثعلبة الخشني رضي الله تعالى عنه قال أتيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقلت يا رسول الله إنا بأرض قوم أهل كتاب أفنأكل في آنيتهم وفي أرض صيد أصيد بقوسي وبكلبي الذي ليس بمعلم وبكلب المعلم فما يصلح لي؟ قال أما ما ذكرت يعني من آنية أهل الكتاب فإن وجدتم غيرها فلا تأكلوا فيها وإن لم تجدوا فاغسلوها وكلوا فيها وما صدت بقوسك، وما صدت بقوسك فذكرت اسم الله عليه فكل، وما صدت بكلبك المعلم فذكرت اسم الله عليه فكل، وما صدت بكلبك غير المعلم فأدركت زكاته فكل. أبو ثعلبة الخشني رضي الله تعالى عنه، حديث نسر ديفا منسوب إلى خشينة، خشني والنسان جلهم خشينات تركفان، بطن من قضاعة قبيلة قحطانية. أبان ثعلبة جرثوم بن ناشر جانين مكايسة رضي الله تعالى عنه قال جري أبو ثعلبان: أتيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، رسول ربي تلفيا، فقلت جري: يا رسول الله، يا إرجما ربي، أبو ثعلبات جري، إنا نتي بأرض قوم، لفتوتا جرا أهل كتاب، توتي سنور كتابا كتات نصارى جان. إنا بأرض قوم، لفتوتا جرا، لفتوتا ما إركيس جرا، tuutatu irratti gurmuu guddatee jala jala jirti malee lafti ta Rabbiiti, ta rasuula Rabbiiti, ta nama Rabbitti amaneeti lafti. Akkana ya rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam lafa takka wayta irratti ol tahu: واعلموا أن الأرض لله ولرسوله وللمؤمنين. فإنه لفت جرا الله إيقنا هو رسولا إيقنا هو مؤمن توتا يجو. أكنا شرعي ربي، أكنا ربي ورا وفقنا واتايس. إنا بأرض قوم، ولفتو تاجر أهل كتاب، ور كتاب ندران اتبو الراكتات توتسون. دوبا نمني نما tokkotti olloome walirraa duroomuu hin danda'anii bar, walitti hajama namni ka wahitti najamne ka adda jiraatu Allahu jalla wacalaa. أفنأكل in nyaannamo في آنيتهم، weelkiiwwan yookaa qodaawwan isaanii keessatti in nyaannamo ahla kitaabaa kana akkamiyya? Isi Abu Saclabaan kun qodaa warraa maalirraa shakke duraan inni ka gaafatuuf? Riwaayaa Muslim keessatti, yaa jiran, Saxiiha Muslim laaltan yoo Rabbi fedhe, isaarree qodaa isaanii khamrii keessa dhuganii, foon booyyeef karkarro'oo keessa dhaabatanii, riwaan Muslim akkana jedhe. Kanaafii jedha wanni Abu Saclabaan shakkee gaafatuuf, khamrii keessa dhuganii, foon booyyee karkarro'oo keessa dhaabatanii, akkam taanaa qodaa isaaniitti fayyadatuu keessa nyaatuu dandeenna? Wanni inni irraa shakkee gaafateef kana malee, wanni isaanii ka jiidhu yoo bishaan illee jiise isiin najisaa jechuufii miti jedhan. وفي أرض صيد، lafa busaawaan keessa guddatu jirraan mallee, busaawa moo bushaawaa jedhan akkasumaami. وفي أرض صيد، lafa ammallee garteetiniin ka busaawaa jirra. أصيد anil aloola yookaanu ni adamsaa بقوسي، gooboo yookaa garteetiniin ka lawweetiyyaan، وبكلبي، ammas saree kiyyaalleen aloola، الذي ليس بمعلم، ka barsiifamaan tahin, saree barsiifamaan tahin، وبكلبي، ammallee saree kiyyaan ni aloola، المعلم، ka barsiifamaa taheelleeni. فما يصلح لي، أي فما يحل لي، kana keessa maaltu xalaal naa tahaa يا رسول؟ فما يصلح لي jechuun فما يحل لي. Waa hagam gaafat? Qodaa ahla kitaabaa takka, busaawaa garteetiniin kaalawwee fi saree barsiifamaa ta'eef ka barsiifamaan ta'iniin al oolan kanarraa gaafateemi. Akkana jedhe Abu Saclabaan رضي الله تعالى عنه. Saree illeen hin barsiifamaa bar, barmoota hin qeebalaayaa jiran. Akkana moo akkanaan? وما علمتم maal jedhe Rabbiin من الجوارح. Ajaa'iba, saree barmoota qabu ka gartee saydii akkatti al oolan baratte kanatu fudhatamee ka barmoota hin qabne bira. Edaa barmoonni sareellee ol gooti jedhan. Ajaa'iba, wallahi dubbii ajaa'ibaati. Mee laala, busaawaa saree barsiifamaadhaan al oolame nyaadhaa, ka saree barsiifamaa hin tahiniin al oolame nyaatinaa, yoo jiraa dhaqqabdanii gorraatan malee hoyteedhan. Barmoonni waan ol hin fuune hin qabu, sareellee in caalchisa jechuu jaran. Akkana moo akkana? Wallaahi barmoonni waan xiqqoo miti bar. Hal yastawi alladhiina ya'lamuun hayyee walladhiina laa ya'lamuun innamaa yatadhakkaru ulul albaab aw kamaa qaala Allahu tabaaraka wa ta'aala. يرفع الله الذين آمنوا هيا آيان ثم جت آخر والذين أوتوا العلم درجات درجات sadarkaalee hedduu ol fuudha Rabbiin warra ilmii kennan duniyaa fi aakhiraatti illee. Laakiin ilmii tana tawajhii isaa Rabbi nu haa taa'isu, tawajhii isaa Rabbi nu haa taa'isu. Akkana jedhan yaa jaran, ilmii waan xiqqoomi, gabrichallee imaama gootii bar ilmiin. Akkanuma akkanaan akka gaafa kaan Umar ibn al-Khattaab radiyallahu ta'ala an nama tokko Makka irratti shuume Umar. Namni sun warra achiisan dhiisee biraa dhufe. Man istacmalta alaa ahli lwaadi, warra laga sanii kan itti shuume eenyu itti dhiifte jedheen Umar. Qaala ibna Abzaa, gurmaa ilma Abzaa jedhaniin tokko irra shuume. Man ibnu Abzaa, ilmi Abzaa kuneen jennaaniin maal jedheen saxaabtichi radiyallahu ta'ala anhu? Gabricha keenya tokko bilisoomsine. Ila gabricha bilisoome irratti shuumte warra san? Ee. فإنه حافظ لكتاب الله عالم بالفرائض، كتاب ربي حفظه، فرائض اللي بيكا كنا في الرشومية. أما إني سمعت نبيكم صلى الله عليه وآله وسلم يقول إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. كتاب مكانان درجان مغري الفول الدنيا فآخرات أدو نسبني سال يراته warra garii kana sabni isaanii akkam jiru ammoo isuma wallaaluun lafa gaddeebisaa silaa gara nasabaatiin baromaa itti nafni. Wallahi kitaaba Rabbii baratuu keessa ol fuudhamni duniyaaf aakhiraa jira. Hatta haywaana iyyuu hin caalchisee gartaati. Akkana moo akkana? Ibnu Qayyim iljawziyyaan akkana jedheedhan rahimahullah. Rabbi warra faamu nu haa taayisu. Duuba abbaan Saclabaa akkana jedhee rasuula Rabbii gaafatee jennaan, qaala rasuulliin jedhe alayhi salaatu wassalaam: أما ما ذكرت، أما واني أتي دبت يا أبا ثعلبة، يعني من آنية أهل الكتاب، وداور كتاب الراكتي ويلكي ثاني اتي أكم قونا كيت، فإن وجدتم غيرها، لو قدا درار قتن تور كفاراتنا تنتهن، فلا تأكلوا فيها. تورا كيست نياتنا قافة برار قتن وان الرادرو منينو أرقتنيمي. Maaliif ree? Warri najaasaa irraan fagaatu jechu. Akkanuma akkanami jedhan, keessattuu saree irraa hin fagaata warri kun jedhan. Yoo wallah sareen biyya ambaatti macruufiim nafa irraa dhiqanii jedhan, birdilibsii jala afanii gubbaan itti uffisanii mi jedhan. Subhaanallah, sireerra raffisanii mi jedhan, saabuunaan nafa irraa dhiqanii mi jedhan. Namni isii dhiqu way damooza qaba. Akka yahudaaf nasaaraan ahmaqa taate waan isin itti gadi deebitee isin kabajdu laal. Namni yahudaaf nasaaraarra ahmaqaa hin jiru wallahi. Subhaanallah, Rabbii muslimtoota nu godhee hagasumaa waan kana najaasummaa isii beeknee eegganne, alhamdulillah. Walaakin hedduu namaa ammallee ilmaan isaa hima qaqqabdi saree. Hedduu namaa yoo ati da'oo isaa gartu, ijoolleen isaa saree hima qaqqabdee, afaanillee qaqqabdee, harkuma saniin mana seentee, meeshaallee qaqqabdee, sijaadaa namichi irra salaatu qaqqabattee. Ijoolleen namichi najisuma irra salaata, najisuma keessa nyaata. Ijoolleen xixiqqoo wayi waa beeyti jedhan. Rabbi sodaadhaa ifirraa eega. Keessattuu saree doofaa umattuu hin tolle, ta ulaa dura ciciiftu tan, ta ajrii cibaadaa namarraa hirdhisuu malee homaa hin finne tan warri manatti galchitan, abboo khasaaraa isiirraa isin dhaqqabutu irra guddaa waan irraa argattanis. Rabbi sodaannu irratti haa jiraatu. Kanaaf falaa ta'kuluu fiihaa, keessatti nyaatina qodaa biraa yoo argattan. Warri najaasaa irraan fagaatu. Wa in lam tajidu, yoo ka biraan argatin, faghsiluuhaa, tama isaanii san dhiqaa, wakuluu fiihaa, keessan nyaadhaa jee rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ta qodaa garteetinii warra kuffaaraa yoo shakkanii akkas hukmiin ahla kitaabaa hadiifni haa jedhu malee kuffaarri biraallee akkanumaa. Wamaa sitta, waan al oolte, biqawsika, gooboo yookaa lawwee teetiin waan al oolte, فذكرت اسم الله عليك، مقا ربي irratti dhooyte، فكل، nyaadhu jee rasuul. Lawwee itti gadi dhiise, bismillaahi jedhe. Busaawaa waraantee du'e waytinni bira ga'u in nyaataa jechuu. Bismillaahi jedhee waraanuu santu gorraa sa'aa jedhan. Jarana waa faamnee? Akkana jedhe Rasuulli Rabbi, fakul, nyaadhu, laakiin maqaa Rabbii irratti dhawuutu sharxi. Maqaa Rabbii ka wayta silaa adoo isa qabde wayta gorraasaa irra dhooytu, wayta xiyya itti ergitu irra dhooyta ammaaya. Hayyee, xiyyi ammaa tunoo lawween ammaatu ta ammaa tanan beeytanii ta ibiddaa tan tunoo akkam tunillee hukmi makanaa qabdii jedhan. Maaliif jennaaniin Rasuulli alayhi salaatu wassalaam maa anhara dama وذكر اسم الله عليه ليس السن والظفر فكلوا. Waan garteetiniin dhiiga dhangalaase, waan dhiiga dhangalaasu waraaname yookaa gorra'ame, wanni sun gartee qeencaa fi ilkaan kan ta'in ka dhiiga keessaa yaase sun nyaadhaa. Maa anhara dama cumuuma kana jala seentii qawweelleen jedhan. Eenyu akkas dubbate yoo jette, Shawkaani, Fathul Qadiir lilimaami Shawkaani rahimahullah, kitaaba Fathul Qadiir jedhamu, kitaaba tafsiira, achi deebitanii bakka suuraa busaawaa dubbattuu tana achi laaltamme mee itti deebii ilaalin gartaa yoo Rabbi fedhe. Wallahu a'lam. Kun kana jedhaniin. Wamaa sitta, waan al oolte yaa abbaa Saclabaadha, bikalbika almucallam, saree kee barsiifamaadhaan. Sareen barsiifamaa jechuun ka akkamisi? Ka yoo ergan ergamu, yoo dhooggan dhooggamu jedhan. Yoo ati deemii qabi jetteen, bismillahi qabi jettaan, yoo ati jette ka dhaqee qabu, ka ati ergitu malee busaawaan akkana dura bahullee hin reebne jedhan. Sareen hambaa ariitee irra yoo irra fiddellee ka ittiin sharrakne jedhan. Kuni meeshamaa bar meeshama kee jedhama. Ka yoo ati dhooggitellee dhooggamu, ka yoo qabellee siin eegu, ka irraan nyaanne jedhan. Sharxiin saree mu'allam ta'uu kan yoo ati ergite ergamu, yoo ati dhooggite dhooggamu, busaawaa yoo arge haga ati ergitutti reebuu dhabu, saree hambaa sareeleen hambaa irra fidde itti sharrakuu dhabu, yoo qabe siin eeguu, irraa nyaatuu dhabu. Gaafa siin eeguu dhabee irraa nyaate siin qabnee fi qabateedha. Rabbi warra faamu nu haa taasisu. Sareen mu'allam ta'uun akkanaa jedhan. Barsiisuu hin danda'an akkasitti. Yoo inni musaawaa reebe ajaja keetiin malee hin garafta, hin dhiisan reebu. Yoo ati ergitee didellee hin garafta, hin reeban dhiisu. Yoo ati itti ergite akkana barsiisanii hin barsiifama sareen akka ajaa'ibaati. Wamaa sitta bikalbika almucallam, waan al oolte saree kee barsiifamaan, fadhakarta isma Allahi alayka, maqaa Rabbii irra dhooyte, bismillahi qabi jettaan, hagasuma jettaan, maqaa Rabbii dura dursi, bismillahi qabi jedhiin, qabi bismillahi illee hin jedhin, fakul, nyaadhuu jedheen Rasuul. Maqaa Rabbii irra dhooyte yoo itti ergite, laakiin sareen sun barsiifamaa ta'uu achi dur. Wamaa sitta, waan al oolte ammoo, bikalbika gayri almucallam, saree kee barsiifamaa kan tahiniin, faadrakta zakaatahu, yoo busaawaan inni qabe sun jiraa tahee gorraasaa dhaqqabde, fakul, nyaadhu. Gaafa inni ajjeese hoo maal jechuu dubbiin? Hin nyaatinii jechuu. Sareen amma ka barateef kan baratiin kamtu irra caale? Ka barate irra caale. Barmoonni gartee waa hedduu wal caalchisaa jechuu asirraa fudhatani. Sareen barateewu sareen baratiin irra in caala. Rabbii warra ilmii isatti nu dhiyeessitu baratu nu haa taasisu yaa jara. Akkana ya Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kun kan laakiin waan xiyyaan waraanan kan xiyyaan yookaa waraanaan yookaa xiyyiitiin dhawan kunillee sharxii qabaa jedhan. Fakkeenyaaf, xiyyaan yookaa xiyyiitiin dhooytee sirraa fagaate, jihaa dhooyteen hin beeytaa bara isa dhooytu akkanuma akkanaan gara bitaatiin dhahee, gara mirgaatiin dhahee, duuba dhahee, dura dhahee hin beeyta. Barbaaddee guyyaa tokko faa ooltee argite isaa du'e, bismillah jettee dhooytee beek. Dhawaan sun teetuma yoo tahe nyaatta. Dhawaan biraa yoo itti dabalamte nyaatta. Teetu ajjeese moo santu ajjeesee hin beeytu. Faana bineensaa yoo irratti garte ammallee hin nyaattu. Isaa laafe bineensi faaruu ha keessaa baasaa yookaan bineensatu ajjeese jedhama. Yoo inni bishaan keessatti kufellee hin nyaatu. Bishaan saniin du'e moo dhawaateetiin du'e hin beeytu. Ifa bahaadha dubbiin kun. Busaawaa yoo waraananii namarraa fagaatellee waan akkanaa irraa eeggatanii jedhan. Dhawaa nama biraa irraa eeysu. Faana bineensaa irraa eeyte, isaan keessa kufee saniin du'uu irraa eeyte. Gaafa tana takkaa'uu keessaa dhabde, teeta bismillah irratti jettee darbatteen santu ajjeese hin nyaattaa je'an. Maalam yantun, waan hin ajaa'ibin je'an. Tana maraa hadiisa qaba. Rabbi warra faamu nu haa taasisu. Akkana je'a Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Faamnee jedha. Sihhatu ta'liimi aljawaarih. Kanaafuu فضل العلم على الجهل. إذا أبيح صيد الكلب المعلم دون الكلب الذي لم يعلم، فقد آثر العلم حتى في البهائم. سبحان الله، والله waan ajaa'ibaati. Kanaaf nama garteetiin saree mana galfate ammoo saree homaa isaan goone, ta horii isaan tiksine, ta awruu isaan tiksine, ta busaawaa isaan al oolle, ta hulama dura ciiftee nama muslimaa rifachiiftu, nama akkasii cubbuu inni qabu darsii as deemu keessa itti dhufna yoo Rabbi fedhe. Ammoo amma ونكتفي بهذا القدر إن شاء الله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.